Dhagahi shobboleettii ko. Tokkuma jala magaalisiin jette footoon naasirreessuun jira yoo makka ta'e WhatsApp irraa baasee sin agarsiisa. Bizaan digdamii sagalitti dhufe footooni akkana si erge malleeyaa tokko guunne footoon digdamii tokkoon bizaan deebi'e. Bizaan jala tokko keessa ergite erga bizaan deebi'e footoo torban kaasee sitti erge mucaan. Meena yeroo tokko na dhagahi obboleettii koo na dhagahi na dhagahi. Mubee deebi'ee waan dubbadhu. Dhuma isaa bareechaa isa darbe dhiisaati dhuma isaa irratti hojjedha maal goonaa isa jedhu malee. Isaan barbaade amma gara goola biitti dhumnaa dhaafanii bara. Waan gaarii tokko mubee ati shamarranii bakka yaadduun hin beeka waan ta'eef waan tokko godhiif dhiifama godhii yoo itti dallantallee shamara waan taateef. Bakka qirtaa argannetti dhiifama. Waan dubbachuu miti Dr. Abduuse tokkee. Jechuun suuraa dhuguu hin ta'u jedheera. Garuu gaafa suuraa sirraa hee'ii gaafa gara goola biitti deemna rakkoon qabu mubaara keessis waan gaafa guyyaa 22 ta'eera biizaan waan durii himataan waliin bakka waan kara fuulduraatti furmaata irra taasaa. Amma dhaggeeffatu durii nutti ilaal gara furmaataatti deemu. Sillee waan gaafadha mubaarakii illee waan gaafadha. Ati na dhibdaa mubaarakiin na dhibaa jechuudha. Mubaarak gaafa na dhibu haqa jallisee na dhiboo yeroo hedduu jechuudha. Nama dubbachuun hartaatti kaffalu gatii qabannis jechuu barbaadeetan. Mubaarakii wannan jedhu wanna kana adeemi mubaarak. Ijoollee taaptaa godhaa qixxaa jiru kana taaptaa godhaa. Mubaarak alfadhu. Nama natti dabalee dubbadhu. Okay, mucatti ol deebii maqaa keenyatti mi'a laayis waan ka jettu kun maqaa keenyatti. Muuminaadha maqaan kun. Okay, mubaarakii illee kanan gaafadhu waan amma falmataan kaase irratti sillee wanta gaafadhu tokkotu jira. Waan amma falmataan kaase wal qabsiise. Karaa keessoo guruupii goonee walitti sinfinnee sin dubbannamoo mubaarakii illee qalbeeffatu kana. Si qofa miti. Asitti ulaagaaf seera jira wanti kun. Akkaataa itti dubbatantu jira waa'in viizaa kun. Dogoggorreenyuun bira jira ijoollee beekantu jira hundinuu jireenya isaatii dubbata. An seeran beekuun beekta. Kanuma dura jechuudha. Waa'ee kanaa fakkeenyaaf viizaan hin naabaye maal godhama seerachi keessaan beeku ijoollee beekantu jireenya isaaniirra dhaabbatanii dubbatu kana beekamaan anaa miti jechuudha. Asitti akka mubaarak jedhu kana walitti finnee nama dubbachuu beeku finnee nama waa'ee viizaa beeku finnee dubbanna moo karaa keessoo guruupii singooniyaa dubbannu moo maal isinii wayyaa jedhee isin lammanuu gaafadha jalqaban. An deebisu. Mubaarak dhagaadhi ta'a? An dubbii koo dhumu malee karaa isin jettan hundayyuu nan fudha. Silas immoo ituun dubbii kanan kaasiin akkan seeneen lakkoofsa keenyaa kennitee keessoon dubbattamoo asumarratti dubbatamaa siin jedhee si gaafadheera. Ammas asiin isa dubbatamu achiin isa dubbatamu akka isin jettan na fudhaan. Garuu wanti isin beeku. Jarri waliigalaa gaasillachee waliigalaa. Waan itti waliigaltaa hin fudhanna waan ta'eef. Mubaarak. Miyuutirreerta. Wanti gadi ba'e asumatti dubbatamu. Ayyee nama sii finnaa nama ijoollee finnaa hundinuu jireenya ilaa godinyaa mubaarak yoo ta'e eenyuyyuu yoo ta'e lubbuu isaatii dha. Keessaa wanti ta'u jiru maaliif rabbiin na argaa keessaanis rabbiinuma isaasitti na argaa kanatiyyuu achiin isa argaa. Ani waan gaarii nan hojjedhu wallaahi lubbuu kootiif jalqaba naaf miti lubbuu kootiif amma dubbachuun kana sana asumatti amma kana goona mubaarak tarii akkanni waan hin shakkine wayi mubaarakitti waa himaa nama waan hin shakka waan ta'eef mubaarak na dhageessaa? Hin beeku intala kana hin beeku. Nama na jala turtan ji'a lama sadii erga dhaagastii isin hin galchaa jedhee babarreessanii carraan irra bu'ee ol galche. Kunuun beekti keessaa hin beeku jechuun tiiktookii marruu mana arge jechuu barbaadeetan asirratti waallee quban qabu namni qaadiyaa namaatii waa qulqulleessuun barbaade dheengadda ijoolleen tokko waan akkasii kaasan eenyuun caalayyuu si jaallan eenyuun caalayyuu jechuudha baay'een si kabajas kunoo isinis hajjatti sapiraayizuman ta'e waa'ee kee mubaarak gaafa siin jettuu narrifadhee natu kaffala maallaqa mubaarakii hin jedhe siigalee
Sapiraayizi ta'e maallaqa mubaarak hoo jiraate natu kaffala dawwalee isa gaafadhee irra jiraachuu baree natu kaffalaa de waadaa seeneef kunoo mucaan jirti. Kanaanan illee hin beeku eessaa akka dhufte illee hin beeku akkasitti naa hubadhu jechuu barbaadeetanii atoo akkasii yoo jette ol galteedhuma maal gocha dhuftee viidiyoon bansiise shakkee maqaa balleessuu dhuftee jedhee illee viidiyoo bansiise jechuudha. Siigalee maqaa balleessuu dhuftee. Ilaa warra jaarsu maal dhuftan yoo ta'e hangara kootiin yoo maallaqa guutuu kenne jettan maallaqa guutuu kennetan yibiloo godha malee hawwishaa fi fiduwan mormana kutta. Jala mulan seetti. Mormana kutta abbaa barbaadde galchi an viizaa koo nan fida guyyaa meeqa takkan baases nan fida kunoo ragaadhaan deemaan ragaa malee deemuun sagalee ittiin haasa'an ture isii wajjin namni rakkatee jiru namni xiqqoo ishee harkaa deebi'ee jiru namna fe'ee jiru isaaf gurbaa arsii tokkittidha. Gurbaan sun akka barbaadde. Mucaasii fidee akkam jettati mucaasii fidee akkam jettati. Maal? Si Mubaarakiin kadhannee utuu mucaasii fidee. Tokkummaa gaafa dura inni deebi'uusi mubee maaliif dawwaltee si lammatu deebi'eette jetteeni deebitee moorri firii viizaa hin deebi'aaran jette kan dhufaa jiru viizit viizaadhaan dhufaara namni maaliif akkas jette jennaani hin fiduu jedhee kakatee ture ammas uummata irratti kakataara gaafa sanas dhufee ammas alaafinnatii isaa fudhachuu dhiisuu danda'a bartee ammas waggaa lamaa miti guyyaa lama fudhu jedhe bartee. Ayyee. Kanaafuu birrii naaf deebisu nan fidadha. Ayyee gaamma. Iddootti wal kasaarsuu irra otoo immoo fide dubbii gabaabsan yoo walakkaa kanatti birrii. Laabduse annama waan abe yaa badan hin fidu. Kasareen biloo fi godhee. Yaade. Okay. Mee ijoolleen Dubaay keessaa dhuma viizaa hojjettan warra Mubaarak dhageeffataa tokkummaa. Dhaggeeffadhu waa tokko sitti himaa. Otoo nama birrii namaa nyaadhu ta'e otoo nama birrii namaa nyaadhu ta'e waa tokko sitti of qulqulleessuuf miti. Inni ufinaa taraa gara kooti. Anamma lakkoofsa koo maxxanse hin gaabbe. Lamin alhamdulillah uummanni naamana guyyaa sadii fi afurii gadi namaa sagalee hin deebisuudhaan. Utuman irra buluyyuu tokkuma. Innan dhabamee jedhe miidiyaa irraa maaliif beektaa? Kanan laayivii irra galee jiraan wallaahi boqonnaa kooti. Sa'aatiin 24 haasa'ee namni gisee tokko sagalee gisee lama caalaa naasoo akkana bira. Mubaarak Dubaay hin fidda akkana fidda. Warabbal kaabanaa mana birriitti galcha miiliyoonotaan natti galaa oola guyyaatti. Alhamdulillah. Anis immoo ciisee bulaan jiru. Dhageessee ciisee bulaan jiru. Waan injaraa wajjin ta'aa jiru tokko gaafa jalqaba deebi'uu jammaru. Kan eenyuyyuu viizaa qulqulluudhaan deebisan warri mootummaa Itoophiyaa. Amma garuu erga viizaa ergasii warri immigireeshinii Itoophiyaa waan viizaa ittiin adda baafatan hin qaban dhugaan sitti makunoo waraabama viidiyoon kun hin qaban dhibbatti irra dhaabadde dubbadha maaliif ittiin haaseen argeen jalumaan. Amma garuu waan viizaa ittiin adda baafatan erga fidanii haadha galfan waan si dhibu mee dallaalaan Dubaay keessa jiru waliif lakkoofna jalamman kana viizaan cufameera miti. Mee naman fide hundi jalaa hordoftoota kooti jala jiru tokkuma maqaasii waaba ol galchitee yoo las jalaa hordoftoota koo dhabe an Mubaarakii miti. Mee nama an fide lakkoofnee wal agarsiisa takkaa dhaabee hin beeku waan si dhibu hawwii kana Zeenuu jedhama kunoo ajjira Zeenuun dhufee jira la Zeenuu jedhama Abdoo jedhama mucaa arsii tokko jara kana ittan kassaresi kassareeran jenne geesse kassareeran jenne ammas ittuman jira intiraattan galche siyoosiittan galche dhaqee haala mijeeffadhee waan tokko sirreeffadhee warra duraaniiti malee amma dhufaa jiru dheengadda warri firii biisaa anaa wajjin tartiibaan xiyyaara keessa taa'ee uummata agarsiisaa ture tarree tokko teenye namni kudhan waliin dhufne agarsiisaan ture jechuudha laayivii irrattu al tokko waan tokko hin mudataa kan isa kanaa xiqqoosii wama ta'etu jira waan jiru jira indinne maaliin jenne geesse fidees ilma namaa rakkin jettee yeroo nannaa fidisi karaa kanaan haa baratu kanaa akka godhete beektaa waa'ee obboleessa keetii nama eegaa jirra waa'ee obboleessa keetii nama eegaa jirra amma jaarsa eegaarra kan kee dhumeeraati garuu akkas hojii laffaa ilmi namaa waan si dhibu yeroon fidu wanta dubbachuu barbaade maayin yeroon fidu waan dallaalaa yeroo fidu waa tokko dhugaa loo dubbanne miti qoba qobaatti birri irraa fudhatee qoba qobaatti nyaata
Angaafa biyya keessaa tokkummaa gaafa maallaqa irraa fudheen fidne guruppiin ijaara walan barsiisaa maaliif tokkummaan humna janaafuu gaariidha. Nama tokko akkan keessaa nyaanneef guruppii mee nama fide keessaa nama kudhaniin guruppiitti hidhamneerra mee yoo jarri hin jenne an sobduun ta'a nama tokko wal naa galchi. Guruppii hidheetan nama kudhan wal barsiisa. Utuu nyaachuu barbaade nama kudhan wal isa Arsii, isa Shawaa, isa Wallaggaa, isa Jimmaa nama kudhan guruppii hidheetan wal barsiisee wal baradhaa waliin dhufaa jirtu hundi duukaa falateera jedhee wal barsiisee fida. Nam tokko keessaa hafnaan guruppichi jira waan ta'eef wal jarruu wal qoratu sii galee anuu nyaachuun barbaadu. Sii galee yoon du'e kun akkaawuntii qorra jira birriin ba'ee deebi'aaf wal baruun jira ammoo anaafuu sii galee gaariidha. Dallaalaa yeroo fidu nama lama waliin barsiisu nama lama yoo walitti baasa laman yoo waa wayii isa mudata eenyu deebii dhaggeeffadhu. Ani ijoollee barana deebite nama 17 fidee Dubaayin gaadheera warra dheengadda dhufee wajjin jechuudha. Geesse nama 17 fidee asiin gaadheera. Mee namni dallaalaan Dubaay ijoolleen jalaa deebitee jennaan deebisee ijoollee fidee asiin ga'e. Inshallah.